Olee shamaar kafuuni kabajamtoota daawwattoota YouTube channel kiyyaa bakka jirtan maraatti nagaan isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii jirra galata waaqayyoo inni nagaa keenya ta'ee eebbifamu. Guyyaa har'aa waan addaa qabadhee isinii dhufee jira. Egaa hanga xumura viidiyoo kanaatti akka daawwattan abdiin isinirraa qaba. Channel kanaaf haaraa warri taatanis subscribe gochuudhaan gara maatii kiyyaatti akka makamtan abdiin isinirraa qaba. Walumaan duukaa buunu maal akkan hojjechuutti jiru laazaaniyaan hojjechuutti jira jechuudha. Laazaaniyaa kana walumaan ilaallu jechuudha. Tole dursa zayitii itti naqa jechuudha. Mokoroonii affeeluudhaa fi achiin immoo ashaboo itti naqa jechuudha. Tole walumaan daawwannu akkamitti akkan laazaaniyaa mokoroonii laazaaniyaa hojjedhu jechuudha. Kuno mokoroonii itti naqee jira jechuudha. Ani mokoroonii callisee mana akkasumatti gaditti naqa jechuudha. Kuno akkasittiin mokoroonii tokkoon hojjedha jechuudha. Baay'isuun barbaanne. Kanaaf mee walumaan ilaallu mirxii mokoroonii bareedduu ishee akkamittiin akka hojjennu walumaan daawwanna. Tole wanti qopheeffadhe shunkurtiin jira, shunkurtii adiin jira, shunkurtii diimaan jira, kizbaraan jira. Kaarotiin jira, barbarree kan tumame jira, timaatimiin jira, soosiin jira. Kun isa nama gubu soosii wantiidha jechuudha. Kun illee soosiidhuma. Kun immoo soosii hadiisaa kan hojjetamu jechuudha. Kireemiidha. Kireem kuukingidha jechuudha. Kuukingi kireemiidha jechuudha. Inni kunis immoo jimnee kan intinitti namu mokorooniitti namu jechuudha. Mee walumaan hojjennu kun immoo craft cheeseedha jechuudha. Walumaan hojjennu mee wal duukaa buunee hojjennu na daawwadhaan isiniin jechuu barbaada. Kunoo badaan bilcheessu jechuudha. Waan inni ibidda keessatti ganaa bilchaatuu fi badaan bilcheessu jechuudha. Soosii waan an hojjedhuuf badaa isaan bilcheessu jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Naquutiin jira mokoroonii jechuudha. Kunoo shunkurtiitti naquutti jira hojjechuudhaaf jechuudha. Argaa jirtu bakka amma soosii isaa hojjechuutti jira jechuudha. Haala kamiin kan hojjedhu walumaan ilaallu. Kun ndaanqoon illee qophaa'eera jechuudha. Ndaanqoo qopheeffadhee jira, miicee qopheessee muree jira jechuudha. Walumaan tole maal hojjechuuf akkan jiru isin agarsiisuutti jira jechuudha. Mee soosiin hojjechuutti jira, soosii adii sana jechuudha. Soosii adii kana daakuu lakunutti godhadhee jira jechuudha. Daakuutti godhadhee daakuu dhadhaa wajjin walitti hammasa namoonni kaan jechuudha. Ani garuu akkasitti miti. Aannanii fi dhadhaa faana walitti rukuta jechuudha. Sabooda kireemota waan arganitti nannaqeen ibidda irratti danfisa jechuudha. Isuusaan naqwan dursaa isa kanaatu naaf mijatanaa fi namoonni akka barbaadanitti hojjechuu dandeessu. Warri kaan daakuu fi dhadhaa walitti hodhisu dursa jechuudha. Ani garuu haala kanaan hin hojjedha. Akkuma argaa jirtan kunoo walitti akkasittiin
Kunoo shunkurtiin koo bilchaatee jira. Kaarootiitti godhee jira jechuudha. Amma kaarootiitti godhadhee jira jechuudha. Kaarootii wajjin akkasittiin qulbiffannaa jedhee bilchaatee isa booda timaatimii itti naqadha jechuudha. Indaanqootti godhee bilcheessa jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana mokoroonii haala kanaan yookiin immoo laazaaniyaa hojjedha jechuudha. Laazaaniyaa jechuun mokoroonii isaati kan hin hojjedhani yeroo baay'ee jechuudha. Bifa laazaaniyaatiin mokoroonii isaa hojjedha jechuudha. Mokoroonii bashimeel jechuudha. Mokoroona bashimeel haala kanaan hojjedha jechuudhaani. Kaarota ittiin godhaa hin jaallatu. Mana kanatti sirriitti naawwisaate kaarootiin keessaa mul'atu jechuudha. Haala kanaan akka hojjettan isinis abdiin qabaa hin bareeda dhugaa mi'aa. Kaarootiin immoo keessumatti nafaan hojjetame baay'ee tokko mi'aa. Isinis haala kanaan akka hojjettanii fayyadamtan abdiin qaba. Kunoo soosii kireemii isa kanatti naqa kireem fuudii kana jechuudha. Fuudii kireem itti naqa jechuudha. Isa booda kanallee ittiin godha jechuudha. Ifama. Kanallee ittiin godha jechuudha. Manka lama, manka sadiitti godha jechuudha. Hangaa haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Erga bilchaatee indaanqootti godhee jira jechuudha. Zaytiin ittiin baay'isne jechuudha. Sababni isaa zaytiin yoo baay'ate dhibee malee waa tokko faayidaa hin qabu. Zaytii baay'isuu hin qabdani. Kunoo jimneet kiraaftiitti godhee jira itti godhaa jira jechuudha. Jimneet kiraaftii kunoo isa kana. Jimneet timaatimii itti naquutti jira. Bakka bilchaatee jechuudha. Fresh cheese kanatti naqachuudha. Cheese soosii adii kanarratti jechuudha. Amma inni ta'uu kun jechuudha. Tole qimaqmamee itti naquufini.
shunkurtii adii hunduma isaa shunkurtii naqee bilchaata jechuudha wajjiniin. Kuno so giddi badaan barbaachisu jaalatan jechuudha. Kuno ga'ee jira jechuudha. Ga'ee jira. Kunis ga'ee jira. Soosii diimaanis ga'ee jira jechuudha. Dakka kuno kan kunillee ga'ee jira jechuudha. Baay'ee tokko fooliin isaa namatti tola. Akkasitti hojjedha jechuudha. Ani karaa koo jechuudha. Mana kana keessatti yeroo hojjedhu akkanatti hojjedha jechuudha. Kunoo mokoroonni akkas eenyu ta'ama jechuudha. Nama guba baay'ee tokko nama guba. Egaa maamiti akkasumatti danda'uudha. Nama gubdii. Oh my god. Kuno akkasittiin isa booda akkasitti irra firfirsa jechuudha. Soosii adii kana
Okay, akkasittiin amma immoo gubbaasaa mokoroonii irra goonachuudha. Kunoo video addaan na duraa cite jechuudha. Kun akkasittiin akkuma argaa jirtan gubbaasaa akkasitti mokoroonii godheen jechuudha. Sintaala kanaan hojjedha. Sinin jechuu barbaada baay'ee tokko mi'a. Akkasittiin amma immoo gubbaadhaan wanti turre taa'a jechuudha mokoroonii. Soosiin kun akka keessa galuuf maal gochuu qabna? Sin agarsiisama. Keessa isaa akka galuuf shokkaa fudhanneetu kunoo xumuree jira jechuudha. Mokoroonii jechuun haala kanaan hojjedhee jira. Amma bidda keessa kaa'uutiin jira jechuudha. Bidda keessa kaa'ee yeroo bilchaatee goggogee diimatee irraan baasa jechuudha. Okay, kunoo wanti irra firfirsa jechuudha. Jimnee Timbaay'isu jaalatan badaasaa jechuudha. Soosii adii wajjin hojjedhee jira jechuudha. Nagaadha kun jechuudha. Kunoo haala kanaan hojjetama. Kunoo akkasittiin ibidda keessa seenee jira jechuudha. Ibidda keessatti godhee jira jechuudha. Kunoo haala kanaan ibidda keessa godhee jira. Kunoo gaajira jechuudha. Mokorooniin irraa bahee jira jechuudha. Laazaanii yookiin immoo bashimeel mokoroonii bashimeel isa kanadha jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan kana jalli isaallee gubanne baay'ee bareedatti bahee jechuudha. Diimatee jira gubbaan isaa keessi isaallee qooree jira jechuudha. Baay'ee tokko bareeda. Akkasittiin hojjettanii nyaachuu ni dandeessu isiniin jechuu barbaada. Akkuma argaa jirtan kunoo bahee jira jechuudha. Waan nafaana turtaniif guddaa naa galatoomaa. Like, share, comment gochuu hin dagatina. Akkasuma video ittaanuun hangan dhufutti nagaatti naa turaa turtii gaariin isiniin jedhaa qomoo koo jaalleewwan koo maatii koo taatanii nafaan hangarraa warra turtan guddaa naa galatooma. Ammas like, comment, share, comment naa gochuu hin dagatina. Hanga video walitti itti haanutti deebi'ee dhufutti guddaa galatooma.